Dhalaa fi dhalaan baane geelee fi geeleen takka wal loltu nagarreeti. Maalirra wal lolan? Geelee fi geeleen. Saanaa. Sa'a. Baraadaa bika waan akka saanaa bika fa'a. Micoon isin cabsiitiimi. Micoo abbaan abbaan wayi asirra bani jira. Hin jiru. Wayi hin jiru. Ni dhukkubaami. Yoo dhukkube wayi ba'e wayi ba'e micoon. Maal dhukkuba qabdi isin? Waan qabdu tapha malee wayi tapha taphattiimi. Guyyaa. Isin bakka alaadaa fa'aa uumaa isii fa'aa gisee uumaa isii fa'aa dhaltu. Fi maallaqa irraa fuutee shunkurtaa wal kan hundaa bittee suufa uma kan ciranne kan ciranne kan dhaltee akkas gaafatte. Maalirra wal lolanii jee bar? Saamu barraadaan meetaan ati hin cabsi amma amma ati ilma baa godhachuu ta'a cabsi. Ani hoo ani ilma baan hin baha dhiira bar. Aa sin baan. Dhalaan ni baati ilma baa. Ilma baa ni baati. Amma dhaloota dhaabbachuutu hin jiru mucaan duuba jiraami. Ati barraadaanis mucaa mucaa fuula isaa dura jiraami. Barraadaan fuula dura taa'u jira. Ol darban. Ol darbaniimi. Bakka gara barraadaan nyaasa namni gisee kennu barraadaan cabee. Wal lolan amma saniin fadha laalan wal loluu isaaniitiin fadha barraadaa cabsanii wal lolan jechuudha. Dhiiraaf dhiirtii maalirra wal lolan? Samu akkan gisee anta saanaan isaa jiraan nyaasa godhu. Dhiirtiin saanarra wal lolti. Dhalaan saanarra wal lolti. Jaarsaaf jaartiin saanaa fi barraadarra wal lolti. Saanaa kana qo'i maaltu kana jidduu sana daaraa godha. Gisee kanaa kana amma Dhiiraaf dhiirtii. Bishaan kan irratti bishaan kana waraabaniimi. Waraaban Ilkaan eenyu waraaba? wal keessa lallaaqamu. Eenyu warri waraabu kun? Dhala moo dhiira? Ni gurguran ni gurguranii namoo namni bishaan gurguraa. Eenyu gurguran? Ka jirkaanaan ka dukkaanaa osoo hin ta'in. Sanni irratti qabamu jirkaanni wal keessa laaqame. Kun kiyya. Aa kun kiyya kun wallaa kiyya wallaa kiyya. Eenyu warri kana Kanaa jedhamu? kiyya kanaa kiyya yeroo wal lola. Adda baasi ta'e. Eenyu faadha warri kana jedhamu kun? Dhala moo dhiira warri kana jedhamu kun? Dhalaadha. Dhiira gaafanii naan fadha. Dhiira godhimee jara kana. Jirkaana Dhiira godhi. gurbaan gurbaan gubbaa dhufee gurbaan lolu. Ee kun dhiirti amma dhufte haa. Gurbaan lolu kaan immoo abu kun keessanii tokko isin dhufe abu kun keenya. Kun Jirkaana keenya irratti. miti abu kun keessan jirkaana irratti. Wal seeni gaa dhiirti amma. Tana tani naan fadhu. Dhiira wal Tanarra wal lolan kana. Khalaas. Mana keessatti namni maal uffata? Gisee mana keessa taa'u namni maal uffata? Ansoolaa. Amsoolaa uffata mana keessa gisee taa'u. Ansoolaa sun ta'e kun baala kun bilii kun jiru ijoollee takka. Mucaa sanirra ol fuutee mucaa sanirra wanta gootee cabsirra uwwisee fi niikaa ijoollee akkas uwwisee fi akkas cabsitee mucaa footumaa fi wanti takka taa'u fooxaarra uwwisee mucaarra fi ati ammoo maal uffattee beektaa? Ani moo? Haa. Umma haati si. Haati akkana kaa bar bakka haadhaan na keessa bakka dhalaan na keessa. Anaa kana bakka hundaa keessa yaa. Amma namni gisee mana keessa taa'u absoola uffata jechuudha. Galgala bicha uffata. Guyyaa maal uffata? Guyyaa moo waan shiituma ishee kan kanatti fiddu. Shiituma uffata. Shiituma achirraa fuutee takka fooxaa takka maarree maate uwwisti. Dhiirtii maal uffatti? Dhiirtii maal uffatti? Dhiirti moo? Mana keessa gisee teessu. Gisee qabnu gisee mana teessu. Mana teessu. Kaanateeraa. Kaanateeraa uffatti. Gisee Gisee dalagaa rafanoo. barbaadu fa'aa. Gisee rafanoo. Gisee rafamoo. Kaanateeraa fira baasteetiti. Kan kan bira kaanateeraa tokko. Tokko ajaa'ii tokko xurii son uffatan. Xurii kan likkitiin xuraa'ee jechuudha. Jiddu gala tokko Xiqqoo. Kan ajaa'in. Kan akkasitti xuraa fa'aa qabu kan dhudhu'e fa'aa. Kan babbaqatu. Jala. Sanfaa akkasitti sanfaa uffatee raftee ginaman ginamus. Maa huccuu bareedduu uffatanii rafe? Suufa fa'aa uffatanii. Suufa fa'aa waan Maa suufa. uffatanii rafe? Hin ta'u. Hin ta'u. Suufa uffatanii rafu hin ta'u. Ziriya fa'aa. Sitti urkaawaami. Urkaa sana gisee goggoogdee wal suntuurtee wal suntuurtee. Urkaa sanii jechuun hin ta'u jechuudha. Saniif hin ta'u. Saniifuu kaananteera cicciramaa tokko ka darban ka guyyaa namurra jechaa dabru tokko. Kaasiin bakka kaasuun ta'in. Xiqqishuma uraa kan tunni fa'aa. Sammuu uffatanii rafu. Manguddoo ilkeen maaliif irraa yaati? Manguddoo ilkeen maaliif irraa cabdi? Hidulloomanii miidhee dulloomee namni hundi ilkeen irraa yaatee ilkitti dulloomanii dullooman booda bakka ganaa bulii duratti ni durti. Ilkeen maaliif irraa cabdi too? Nama guddaa miti. Ijoollee irraa cabdi bara ilkeen. Nama guddaa maaliif irraa cabdi? Nama guddaa moo? Amma ilkeen ni cabsadiinu. Namni amma yoo dikta karraa baranda bukuree cabxee. Sossoodee caccabtee habaatee caccabtee isii gaafa ijoollee. Isii gaafa ijoollee. Bakka caccabtee miilkeen isii. Irraa cabte haaraan baqate. Gara wajjin baatuuf. Hayyi. Ijoolleen moo? Sossoodee sossoodee cabsitee. Ijoollee bantaa guddaa. Biraa gisee baate. Keessa cabsitaan mina. Taras cabtee miila biraa qabaateef. Bakka ganaa boojuun taatuuf. Gisee dulloome. Itti fufe. Gisee dullooman. Bishaan itti dhugi bishaan. Dadhabdee bara. Itti dhugi bishaan. Speedii subhaanallah. 180 oofu jirta. Akkamii? Deemi. Namni maaliif namni yeroo aare maal godha? Yeroo gisee aare fa'aa qabni morma keessa taa'anii morma keessa taa'anii Gisee ta'an booda taa'anii taa'anii xiqqoo dhaabbatanii dhiiroo maaliin godhan nyaata? Dhiiroo maaliin nyaata? Gisee aare immoo? Gisee aare nyaata? Dhiiroo maaliin baastaa godhu isaan bittee lafa keessi. Sanii aara booda deema. Maaliif baastas ijoolleen tiima kana feet maaliif? Ijoollee qabanii ijoollee xiyyeetan. Takka qabdi. Ijoollee takka qabdi. Amma asharaan irraan godhee yaaboo inni naaf hin cuuntuun xiqqoo. Ashara ajaa'iba. Awwa dukkaana fagoo irraa hin bidee anyu daa deebisa. Amma kanaaf inni deebisaaf miiqaa quraa kana naannaqanii. Aartee jirti. Aartee. Ganaa bitiin dubbatuun gootillee saliixa bittee ganaa amma saliixa shunkurtaa kuduraa irraanfattee. Shuma bakka bittee kaan gowwaa harma nyaattee. Maal gowwaa? Maal? Makaroonii. Makaroonii gogaa nyaatti. Qalma nyaattee jira. Nyaatee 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 fixee eegas booda hayi kana guutuu harmaa fixee yaaboo. Ifumaa fixee moo? Jaraa waliin nyaate. Anaa miti wallaahi anaa miti anaa miti anaa miti sheexaana na jala nyaachuu jira. Sheexaana. Dafii qaba lagu. Eenyuun? Sheexaana ifi nyaatee aboo naa qaba. Aboo sunu. Aboo naa qabaltu malee. Waan datti ni maraatu. Fayyaa ni qabdii dhiiroo? Beekaan. Mana ijaaruudhaaf namni maal fa'aa waliif fidee ijaara? Maaliin ijaaran mana? Maal fa'aa? Biyyee diimtuu. Biyyee diimtuu. Baadiyyaati manni kun haa taakka. Jalsaan wanti gootee akkana adda babbanamtee gurraattii irratti akkasii gurguratu simintoo. Simintoo. Simintoo kana gidduu leeyyaa akkas ta'e akkana wantaan akkana wallaahi. Biyyee diimtuu tun hashawaa baanta. Kan booda. San booda kana wanti wanta kana naqxee naqxee waan qisha guddoo tokko gubbatti san booda kan akkana gidduu waan facaasta. Facaasta. Wanni itti facaastu kun maali? Wanni itti facaasan kun maali? Akkana duroo wantoonni beektaami. Waan Akkana fafaana. Bulkeeta. Bulkeeta soffite booda waan isaa kana eegalta. Saniin garaftaa. Akkasiin mana Saniin gootee gisee wanni kun bishaan fa'aa kanatti gisee gisee goggobte bishaan wanta gootee akkas qalama chiziibte kanaa qoromti goota ammaas. Amma gaafii takkaan si gaafadha. Gaafiin tun sirra jabduudha. Ati immoo numa yaaltaa mokkoreeti. Jecha armaan gadii kana eenyu je'ee ja'a. Dhageeffadhu jecha armaan gadii kana eenyu je'ee filannoo jira. Sunsumni jijjiiramus ibiddi uummata gubaa jiru sanumaa jecha kana eenyu je'e. Abii makanaatu tu. Qoy filannoo sii godha. Filannoo sii godha. Sunsumni jijjiiramus ibiddi uummata gubu jiru ibiddi uummata gubaa jiru sanuma namni je'e. A. Jaarraa Abbaa Gadaa. B. Adam Saddoo. C. Maammoo Muzammir. D. Jawaar Mohammad. Kamtu je'e maqaa kana keessatti? Jawaar Mohammad. Jawaar Mohammad in harkan. Adam Saddooti jee B'dha. Hayyee yaaltee jirta. Gaafii tana immoo akka deebistu abdiin lammaffaa. Biitii diinagdee hin qabne lafee foon hin qabne jecha kana namni jee eenyu? Filannoo si godhu? Hayyee. A. Jawaar Mohammad. B. Jaarraa Abbaa Gadaa. C. Maammoo Muzammir. D. Sheek Bakrii Saqaloo. Eenyu jee jecha kana? Eenyu beektaa? Keessa barbaaddeetu keessa irraa keessatti ganaa booda hin raawwatu. Mootummaan jabeeffattee ganaa. Maquma naa himati. Eenyu namni biitii diinagdee hin qabne lafee foon hin qabne namni jee eenyu? Eenyu beektaa? A. Jawaar Mohammad. Ee. Jawaar Mohammad hoo harkattee jirta. Bakka badhaasaan sii kana tana. Badhaasa san fidi. Kunoo badhaasa kee qabadhu narra. Ni banta? Moo galtee banta? Eleeti. Asitti maaliif hin goone? Asitti moo? Ni qaanfadha ijoollee karaa kofla jiraa. Uummata kana qaanfatte? Gini warra lameen hanga karaa kofla gisee amma as banuu fadhe. Galtee banta? Gini asitti hin banuu fadhe. Mee bani ilaalla. Waan inni ta'e anuun beeku. Waan inni ta'e anuun beeku mee bani. Maaltu keessa jira? Boorsaa. Bakka amma manni barnoota eegaluuf deemaa miti? Boorsaa kanaan barattaa jechuudha. Taatimi? Kitaaba kanaas qeensiidha. Kunis askaara gizee rafuu deemtu. Kana qaraatee afaan Oromootti hiikamee jira jechisaa guutuun afaan Oromoottis qaroo dandeessa afaan Arabattis qaraatee akkasii rafta. Taatee? Daawwattoota keenya qophiin teenya tana fakkaatti sagantaa teenya takka bohaartan abdii 100% qabna waan nu hojii turtaniif guddaa galatummaa isin jenna. Namni ijoollee akkanaa manarraa qabdan bilbila armaan gadii kanatti bilbila. Ispoonsara keenya nuun istuudiyoo Anaabiyaa Production guddaa galatoomfachuu barbaanna. Nagaatti tura.